Hentale yuma, ani nengjra dat dui, ani nammoa atenajalati buli. Sinchab sana acabi, sinajje sana dui. Ani nyat embola ati agabi, ani daramba ati dare. Kananjere dubat, isi sakan keti, afan ki afan gola oliti. Enne kan ko isakan bakke, siyas ni kan ko tuta, kan ke busha sogidankam. Bitun narra bareda, ati baruman garbajechun, hentale yumaada. Kan kera na tu gerara. Atafan kabar utai, kan ke kan kotu amam, ana ini cundakap, goli ke iu kan koti, hanwa ke kesambula ati gari bayi tai, oru kan atomishat, atomishina apgalji, dafki koti nafken, ana fan guthe nyarna, kabaje sitaf, ana bank kabaja, serround tum baredu, ana round datu tolajecun, thintale yummada, oromo iu mamak, hatimi mitakanu makotu gubaja tijat, kan koma lentau jecun thintale yummada. Kan ofi dan mang kabani kan orma bushe sun fintale yummar. Gudda ammar batto felalani isakan tikke sufyalun fintale yummar. Sobagu bot batani ugana ma awalun fintale yummar. Fintale yumman ofi ajaa urga orma tfunyan kabachun. Aja ofi doksa itu ajau. Dua kesat of jajabesu. Dukkana kesatani ifanaman dukkana jechu. Kau ofi argut abun gutunama Kuba kauf ifajudas. Babalin yokan cafein kan shembek. Kan toko du charak ti ijar awramun. Argan shen negatif bana. Fintale yumaf hi karmano li kanala tera. Serne menelik serne wak gotal era dradwe. Menelik matasa walindu. Serne namanyal. Serne harmaf har kawanif shamarang kenyamur. Serne abbotif dargagwa kenyara har kaf kama salamur. Serne awramu duguk. Serna fafa kabun fafa senar lek serna set anumati serna oromon jalat cep bulgu oromonya teh lala serna kanajala oromon haga rambar deba senai roto kudalegin gudan nisa gudda oromorat serna ambisir serna agama insan moromotami serna galafatad serna binei akkakana jala Ethiopia antasuma bayanda tembektu waggota ufadarba Sernum akasit empire tikana tuwal jijire bitarrage. Miliono tatu kesat dui, kesat nafati. Gagama serno takana, kanin akkoromu hach uch asrna kana jalaturan, kodda tanis. Daba serno tanamanyatan kanan, rawwetame danuisa, oromotu furati. Oromotu tichabe, itti ig, itti dui. Lafav kabenya saati dabe, serna oromov daba. Tintale yumman serna kana debisu folata. Oromov cabarat cabadabalu afmi tataul. Serna du efars barbad menlik lubun jerajer esifal. Gocet angga gas serna kanan serajer. Daba kajelce kajela daps. Empire madura wan abatif oromon duajer. Harrale olantumma empire Ethiopia kan oromov cabsisan lalabet oromov oromia dorsisa. Serna sedik sekali saja labulta. Taubanan Daba kali sah setidaknya fnaajer. Garat ibe bishankal lisa, referensi bagaksa. Ibidda biddangkuba. Wan intani. Argashin niganti bana, gocha fint alayumma akka kana akka gangeri mauf charrat uttilad. Habadan hiyada musjeda. Waggota lamas ergamu menteri abiyah med garang gottrufe as bofadu ebiyonyate tu biyo masana arabe matahul kabacuf charrat ajar. Reifatu masaramu tumma tolgadi. Jiraatu gadi baafame. Kan jiraachisuf duan dagatamani kan ajje sifarfame masaramu tumma biyi ke sat siidat abbati. Reif falafeerisa injirreif kabajilaatametu jiraan ilmano romo dugugame. Harchaton nisrnari kan nen sirna minlik farsa olanis sirna ilma minlik abiyi aymad kanat da eifatani az jirra jachuf yaalan. Tintaleyon namara kan nen sabamara Bakkan boleh kunen serna dua muka baki nyade mifnas jecun dula jal kapan ilmu akap bayar uswaner gatanif gadet tu saja la gugacun serbu. Tentale yutakan warat grait dubara gudede wanan si gudedef atikul kulof teh tajen mati war gudede cisan ilmu tuara gudede abbatun tala gudede obbleset obbleti gudede. Tigrait tikan rawatan tentale yut. Ilal cefalla samu bekum si tiyomen warraluf. Samu akka kanan jarrari demito kofakis Ethiopia bulchufab jod.
isaanuma akkasii kana isa hin qabneen qabna kan jechaa jiran dhugaa hin qabne dhugeeffachuu barbaadu. Dachi Oromiyaan keenyaa jedhu handhuura Oromiyaa Finfinnee Oromoomsuuf yaa ija gogaaboo jiidhaa jiisanii gogaa gogsu faallaa hojjetu jiidhaan hin jiidhu gogaanis hin gogu. Handhuura Oromiyaa handhuura ormaa akkamiin taati? Yaaliin jaarraa oliif handhuura Oromiyaa Finfinnee irratti isaan taasisan hin milkoofne hin milkaa'us. Oromoon itti dhuma malee dhaloota qubeetu itti wareegama malee Finfinneen Finxaaleeyyiif inkoo hin taatu. Isaanuma kanatu tibban dachi warqituutti gadi taa'e. Dhala Oromoo keenyaan keenya jedhan akka isin goone taa'aatii nu jalatti bulaa jedhan Finxaaleeyyii of wallaalchisuuf hedan. Warra seenaa abboota isaanii akka kudhaamaatti kudhaammatan jiran ijoollee warqituu amaaromsuuf yaalan dhagaatti fincaa'u. Biyya abbaa qabduun dachi gadi nuuf dhiisaa yookaan akka jenne taa'a jechuuf yaalan lubbuu nagaa waaqa isaa kadhatee bawajjeessan. Aruuza rasaasaan haleelan qe'ee nama nagaa dhaqanii ibiddatti qabsiisan. Nama nagaa haleelanii isa haleellaa irraa hafe mana yaalaatti fiigu mataa maranii akka boofaa tumanii galaafatan. Bineensummaa ibidda tuqatan leenca ciisu tuqanii ofitti dammaqsan. Gootummaa ilmaan warqituu dagatan milishaa humna addaaf waraana Eertiraa waltumsanii meeshaa abiyyi amma funyaaniitti hidhachiiseen gootota walloo dura dhaabachuu hin dandeenye. Gaaffii gaafataniif deebii quubsaa argataniiru. Ammas itti fufanii kan gaafatan taanaan ilmaan Oromoo walloo deebii quubsaa qabatee eeggataa jira. Tibbana ilmaan warqituu paarlaamaa keessaa illee baroodaa turan. Oromoon walloo maaliif harcaatota sirna nafxanyaa biratti akka jibbaman illee ifatti himan. Finxaaleeyyii amaaraa maaliif Oromoo walloo irratti akka duulan illee ifa baasan. Kaayyoon isaanii Oromoof Oromiyaatti duuluu akka ta'es ijatti dubbatan. Oromoon dhugaa isaaf ajjeefame maqaa shanee jedhamuun moggaafamee xureeffamuun, amaarra immoo dhugaa hin qabnetti du'ee nama nagaa jedhamee waamamuun dhaabbachuu qaba jechuun mammaakan. Lafti isaaniis kan abboota isaanii irraa dhaalan malee kan Finxaaleeyyiin taakkuu tokko kutanii kennaniif akka hin taane himatan. Kanaan leelliftoota sirna Minilik Finxaaleeyyii afaan qaban. Shira siyaasaa. Gola siyaasni dhugaa hin jirre keessa shira siyaasaatu jira. Siyaasa sobaan daakamee bukaa'ee tolfamu. Siyaasa irra dibaa. Siyaasa bakkeen isaa miidhagfamee keessi isaa duwwaa baatu. Siyaasa tortoraa. Siyaasa taappeellaa sobaaf sablammii harkatti baatee saba tokko qofaa mataatti baatu. Siyaasa isa tokko ol qabee tokko mataa keessa asii gadi qoffa'u siyaasa sharrii. Siyaasa akka kanaatu nagaa biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kana akka dhoqqee oliif gadi laaqaa jira. Siyaasa laaqama. Argaa Shinniggaan tibbanaa waraana Oromoo walloo irratti baname keessatti sharrii siyaasaa gurguddaa afur argee jira. Dolli kun tokkoffaa duula Oromoof Oromummaa irratti duulameedha. Duula kanaan Oromummaaf Oromoo balleessuuf akkatti xiyyeeffate kan agarsiisudha. Qe'ee Oromoo ibiddaan gubuuf saba qe'ee isaarraa nagaan jiraatu ari'uun duula Oromummaa irratti geggeeffameedha. Duula akkasii keessa seenaa, aadaa, duudhaa, afaan saba tokkoo balleessutu jira. Kun ammoo walitti dhahamanii seenaa saba tokkoo dhabamsiisuun gargar miti. Lammaffaa duula saamichaa raawwachuuf geggeeffamedha. Qabeenya Oromoo qe'ee isaatti horatu saamuun dinagdee Oromoo dadhabsiisuuf shira shirameedha. Sadaffaa duula dirqiin sirna nama nyaataa deebisuun lubbuutti horuuf geggeeffamedha. Arfaffaa duula Oromoo walloo hidhannoo hiikkachiisuuf godhameedha. Hidhannoon Oromoo walloo Finxaaleeyyii dabalatee mootummaa federaalaa sodaatti galchee jira. Kanaaf jeequmsatti kaasuudhaan humnaan cabsanii itti seenuun Oromoo walloo hidhannoo hiikkachiisuuf duula qindaa'edha. Shira siyaasaa kana duuba eenyufaatu jira? Shira kana duuba mootummaa federaalaaf mootummaa naannoo Amaaraatu jira. Kanneen akka mootummaa naannoo Oromiyaa ammoo baamsaaf jara kana duubaa biroodha. Sobanii akka waan Oromoof dubbatanii ibsa wal'aa gadi ba'anii dhaadatu. Itti gaafatama jalaa ooluufis wixxirfatu. Gam tokkoon Finxaaleeyyii leellisaa gama biraan ammoo abaa soba adii.
Abiyyi Ahmediif mootummaan naannoo Amaaraa toora tokko hiriiranii shanii abaaru. Shaniitu badii uumame keessaas harka qabaa jedhu. Bakka saawwinoollee dhoqqee nama barbaachisu. Shira siyaasaa. Mootummaan naannoo Oromiyaa ilkaan ittiin alanfatu hin qabne ammoo finxaaleyyii Amaaraa himata. Gama biraan ammoo ajaja gooftaasaa Abiyyiif finxaaleyyootuma Amaaraa sana raawwata. Muummeen ministeeraa Abiy leellisaa sirna nafxanyaa ta'uuf finxaaleyyii kanaaf harka mirgaa ta'uu jecha kibxata dheengaddaa paarlaamaa irratti dubbateen ragaa ofitti ba'ee jira. Waraana saba nagaa dhaqee qeesaatti ajjeesaa jiru miliishaaf humna addaa naannoo Amaaraaf galata galche. Humna kanas badii jalaa baasuuf yaala. Miseensa paarlaamaan Oromiyaa keessa taree hamma jijjigaattuu deemee ajjeesuu danda'a afaan qabadhaa jedhe. Saba Oromoo bal'aa hamma kana ga'uu fi kanneen dhugaa Oromoof dubbataniin ilaalcha gaddaa dhiisaa jedhe. Dhugaaf dubbachuu gandummaatti hidhe. Oromoo walloo jechuun illee afaanitti ulfaannaan kanneen afaan Oromoon dubbatan jedhe qaanii. Oromoo ajjeesuu fedhatee akka ka'es kutannoo isaa ifatti agarsiise. Dubbii bishaan gogsuun qurxummii ajjeesuuf deeman sanas daran ifa baase. Argaa shinniggaan tibbanaa maal dhaama? Oromoon sirna isa ajjeesaa dhufe kamiifuu harkaan laatee hin beeku. Ajjeesee du'aa ture malee. Dhaloonni murannoo abboota isaarraadhaan jabeessee haa kudhaammatu jedha. Fakkeenyummaan ilmaan Oromoo walloo Oromoo maraaf bu'aa akka buusus itti amana. Oromiyaa abbootii keenya itti du'anii nuun ga'an kana nus itti duune dhaloota boriif dabarsuu qabnaa jedha. Finxaaleyyiif leellistoota sirna duriif gurra utuu hin argisiin Oromoon waloon socho'uu akka qabus itti amana. Tokkummaa keessas humni jiraa jedha. Kanneen sirna du'ee tortore Oromiyaa irratti deebisanii lubbuutti toruu barbaadan waliin taanee Oromiyaa keessaa golgoleessuus feesisaa jedhu. Oromoon waraana isaa jabeeffachuun of jabeessuu qabaas jedhu. Gara dhumaatti Oromoon walii isaa malee firan qabuu jedha. Firri Oromoos warra qabsoo Oromoof aarsaa barbaachisu kaffaluun qabsootti turaniif jiraniidha malee Oromoo irraa dhalattus gantuun fira Oromoo utuu hin taane diina Oromootii jedha. Oromoon walii isaaf yoo dubbate malee kan isaaf dubbatus akka hin qabne gamanumaan akeeka. Dhimma Oromoo walloo dhimma walootis jedha. Hirree cimsadhaa, wal jabeeffadhaa. Bilisummaan dhiyoo jirti jechuun argaa shinniggaan tibbanaa yaada isaa.